Lakkee an akkas hin jenne. Akkam jettare? Silaa homaan balleessine maaliif na baastu jedheeni. Ani kunoo sitti dubbadheera. Booda mana isaa keessaa na ari'ee ijaarranii akkan jenne. Tole nan ba'a bahu. Garuu amma argadhutti xiqqoodhuma ishiillee naaf obsaame. Hin beekus amma naaf baay'ees hin jedhe. Yoo didde immoo ila seera biraan deemaa beeki. Abbaa firuu hanga kana deemuu maaliif barbaachise? Hin beeku isa kunoo sitti meeraan. Kan koo immoo jireenya guyyumaan qormaata natti baatee dhufa. Maali laata carraan kan koo kun? Har'a waan isaan beeku malee harmee kootu na dura deema. Harmee koo nagaa kennaaf jirta miti ani nagaa kooti. Harmee koo baay'een si yaadeema. Hojii kanaaf jedheen malee osoo dhufee si ergee natti tola ture. Harmee koo osoo na yaadduu osoo na barbaadduu si dhiisee kanan biyyaa ba'e ofis jijjiireen sinis boqu kee ol qaba jedheen ture. Garuu harmee koo osoon hin beekin osoon hin eegin manadhaa jaalalaa keessatti nuuf arge. Harmee koo yoon osoon si bira jiraadhe gubbee koo naa sukkuumtee saree koo abdiin kutiin jabaadhu naan jetta turte. Amma garuu harmee koo kan na cina jiru kan gubbee koo naa sukkuumu osoo hin taane mana isaaniitii kan na ari'an malee kan gubbee koo naa sukkuuman na biran jiran. Garaatu na ammaati kopummaatu natti dhagahame. Booyi naan jechaa jira harmee sin yaade. Jaaladheen jaalatamuu dadhabe barbaadeen argachuu dadhabe harmee koo bakkuma jirtutti umuriin kee naaf dheeratu harmee koo sin jaaladha. Anargeera namni hunduu naafira miti ormaa. Foolii keenya turgaa'ee foolii boobaa kee morma. Imala yaada gammachuu anumaa tokko hidhee eegaluuf jedhu seexanni dhuftee na dura kogorte. Guyyoonni koo hunduu guyyoota dukkananatti ta'an. Si dagachuufis si abdachuufis hamleen kun na du'a. Kennaa kun jechaatiin naan jetteef hiriyoonni kee waa'ee kee natti haasa'an faallaa natti ta'an. Kama manee kamiin akka dhiisu waliin wallaale. Waan hundumaa dhiisee jaalala keessi machuu keessi koo ofitti amanummaa dhabe. Waan hundumaa dhiisee si dhiisiif immoo onneen koo immoo si obsuu dadhabe. Maal abbaa koo siif ta'u. Garuu kennaa koo si jaalachuufis si dagachuufis keessi koo deebii dhabeera. Ilkaan kee jabbii si argeen gaggabee laphee koo qabii. Badaalaan miidhini nama limana dhokadhee dhufee tansi wajjin fuudha. Bareedduu biyya koo wajjin haasofna akkatti mi'aawu jaalalli kana. Beesota gaggabaan qaba dhungannaan akka. Firuu koo. Maalan si godhee maalan balleesse. Maal gooteen jedhe omaan hangoone. Maarree maaf na baqatte. Lakki ani sin baqanne sitti fakkaate malee amma galuun qaba abbaan mana jiru. Al tokko natti haasa'imee firuu. Maali sitti haasa'a? Jechuun ani waanan sitti haasa'uun qaba. Ani immoo yeroo hin qabu kaa? Dhugaa anaaf yeroo hin qabdu. Kennaa koo ifa manaaf godhe jaaladhee miti. Naaf deebisi kaa. Eeyyan nagaa ta'e. Afachuu maaliin godhee? Maal taate wanta balleessi qabdamoo? Ani waanan balleessi hin qabu. Ati garuu natti jijjiiramte maaliifi? Erga balleessan qabaanne maaliif irra deddeemtee na gaafattare? Ati natti jijjiiramna nan si gaafadheen bara. Amma waan isin jedhu qabu nagaa ta'e. Firuu. Maalii kan koo kun yoomuu furmaata argata? Yeroo hunda anaan qormaanni maaf na argata garuu. Maali yaa Waaqayyo maaloo qormaata isa kanarra dabarsime warra kaan nan danda'a isa kana garuu gonkumaan danda'u. Maaloo yaa Waaqayyo kana qofa nana dabarsime. Firuu koo ani siin gonkumaa abdiin kutu waan nu hubanneef malee gaafa na hubatte akkam akkasi jaaladhu gaafa naaf barte hinuma wajjin jiraan hanga sitti immoo obseensi eeggadha malee sirraa gonkumaa abdiin kutu iyya abdiin kutu. Siisuuf garaa muraadhee jiraachuuf sirraa fagaadhee handeemus fayyaa baqadhee fidee naaf fayyaadhee si jeffee miti addaan bayuu fagaadhee bayyarraa bayuu. Gurbaa maaf didda? Kennaa? Si waamatan jiraatii maa didda? Abbaa Firuu yaadaan bakka biraan jiraam. Maal yaadaan deemtana tuffiidha malee? Lakki Abbaa Firuu an nama kamiyyuu tuffadhu. Maatiin koo nama kamiifiyyuu kan kabaja qabaadhu ga'ina guddisan. Ani kabajan beekaa situ kabajan beeku naan jechuu keeti?
Naan rabsitaa gurbaa? Lakki abbaa firuu ani yoomin akkas jedhee. Intalli da'umsaa haadha gorsiteedhan. Kaleessa dhuftee waa'ee kabajaa na barsiiftaa ammaati. Abbaa firuu maaliif jechoota jijjiirtu ani yoomin akkas jedhe. Ati hin balleessine maal gootanatu balleessaa qaba. Duruma mooraa kana keessaa si ari'uun ture. Amma dafii mooraa kana gallakkisii bahi. Maaliin godhee maaliif abbaa firuu? Hin beekuu bahi siin jedheedhaa bahi. Maaloo abbaa firuu? Gurbaa. Maaloo xiqquma isheenaaf obsaame maaloo abbaa firuu? Gurbaa maqaan intala xiyyaa firuu mootii firiidhaan siin jedhe. Tole ittiin deebi'u maaloo abbaa firuu? Gurbaatu fe'am. Firuu firii. Isa liqimsi deebisi. Kunoo liqimse maaloo abbaa firuu nan baasii naaka. Mucaa keessan siniif hin ta'u maaf garaa natti jabaatu? Osoo mucaa keessan ta'e akka kanatti garaa natti jabaatu ture. Maa garaa na nyaattaa gurbaa? Maaliin godhee?